Ministeerri guddina biyyaa adde Ispaaltiin akka ibsitetti biitii takka guddatte kan jaamtu yooniif qabeenya uumamaa armaan gadii kanneen badhaateem. Isaanis dubartoonni kophee dheeraa yookaan taakuun deemu, saffisaan dabaluu maraata, salphaatiin heddummaachuu fi akkasumas hattuun heddummachuun kunneen guddina biyyaatiif gahee guddaa akka qaban himaniiru. Ogeessi fayyaa tokko kan ogummaa hidda marxootiin hawaasa yaalaa ture tokko digirii lammaffaa isaa ogummaa hidda hofootiin yuunivarsiitii Makiinassafii irraa eebbifameera. Hinjiree yookaan maqaa qoosaatiin qimaalam ja'amtu takka iddoo paantii irratti mana barnoota oolmaa qincaabii banuuf dhagaan bu'uuraa kaayamee jira. Oduun har'aaf qabnu kanuma qophiilee hafan waliin turan afeerra keenya. Egaa hordoftootaa fi dhaggeeffattoota keenya keessummaa keenya jaalatamuu fi kabajamoo artistii Iddoo Piraappii wajjin turtii goonaa nu hordofaa. Egaa duraan dursee waamicha keenya kabajee asitti argamuu keetiif galatoomii jecha hordoftoota keenya wajjin wal si barsiisa. Isinis waamicha keessan na afeeruu keessaniif hedduu galatoomaan isinin ja'a. Duraan dursee maqaan kiyya Iddoo Piraappi jedhama. Iddoon itti dhaladhee fi barriin itti dhaladhee guyyaan sun hurree waan cuqqaalee jiruuf isin himuu hin danda'u, dhiifama naa godha. Egaa gama gaaffii itti aanutti hin dabraa. Gama hojii artii kanatti maaltu si kakaase? So it is a good question. It is very good question. Gaaffii bareedaadha na gaafatte. Gama artii kanatti wanni na kakaase nama baay'annee rafnaa iddoo tokkotti harmeen kiyya ganama dhufteeti kaa jetti bakka yeroo sanan aartummaan dhagahameetiin bakka achumaan ka'ee hojii artii kana asumarraan itti fufee jechuudha. Egaa namni hundinuu mudannoo qabaamee mudannoo jireenya kee keessatti waan takkaas hin qunnamin mudannoo si mudatte qabdaa takkallee laata? Gaaffii bareeda na gaafatte gaaffii ajaa'ibaati. Maal takka qofaa jettee ture mudannoon hedduun na mudata. Amma yennaa yaadadhu bara 2005 ture naas akkas baabii ka around bakka 2006 bakka yeroo san ture. Maarree akkatti qamaanee bakka jimaa kana hiilii qabu jaan qamaanee osuma qamaanuu mirqaannee bakkaan hedduun mirqaanaa hedduun taphadhaa nama keessaa kana halkan bakka mirqaanni kun irra dabreetiin halkan bakka ganda keessa mirqaana keessa amaaraan islaamessa jee ganda keessa deemaa bulee kunoo akkasitti waan ajaa'ibaa na mudate. Ay, mee kana malee mudannoo biraa qabda nama ajaa'ibsiisaa mudannoon kee kun akkaan nama ajaa'ibsiisaa mudannoo biraa qabda mee irra naa deebi'i. Mudannoon hin dhumetteeti yennaa gaafa baadiyyaa kara magaalaa garuu san faazariin koo jibichoolii tokko naa gurguree kara magaalaa bakka albamii jalqabaa yeroo hin qopheessu san bakka afaan amaariffaa hedduu hin danda'u bakka yellam haalli bichaan beekaa amaariffaa san qofa ture. Yennaa san achi ol deebi'ee iddoo bakka nama haali beektaa amma fakkeenyaaf namni birrii gisee keessaa qabu afaan hin beekne hin qabu afaan fedhe haasawa an birriin na keessa jiru kun amaariffaa na barsiisuu jalqabu deema kana hoteela xinnaa wayii tokko dhaqee namtitti wayii tokko amaariffa malee hin beektu itiyyee biddeena haallee jennaan jedhuun yellam naan jette isheen. Ayyellamii kan akka waan biddeena osoo hin ta'in daabboo seetan ishi yellama san irratti waxiiqii ciifidi jeetiin kursiirra dubbuk jee yennaa sana namtichi guddaan daampeela wayii kaasu tokko min itti falligaallee jedhee na jala fiigee issi sanan gaarraan irraanfadhu. Egaa Iddoo Piraappii turtiin hojii gootaniif galatoomaa asumaan.
Yaa bareeddu tiyya. Hangaan si jaalladhu ni beektaa san. Hin beeku yaa bareedaa kiyya. Mee hangana jaalattu taphachaa naaf ibsi taphachaa. Ani siifin ibsa. Lafaan nan kootiini akka kormaa looni. Lafeena cabsite narraan fiitiin fooni. Huhuhu haa. Wiigaa shaggooyyee. Yaa kanii jaaladhu hundarra caalchise. Guyyaadhaas si yaada halkanii si honchise. Oi, qabaattu naaf himi kan dhugaan jaalattu. Kayyoo isa dhabde na sodaan maraattu. Ani jaarsaan qaba haadha ilmaan lama dhiirtii ammaan tanaa hundumaatu jaama. Wiigaa shaggooyyee. Dhugaan dur dhabamte addunyaa irraa galte. Ijoollee kanaaf abbaa mana dhalte.